deemnu ta'a. Waa'ee tokkummaa irratti kan isin kaaftan komii amma isin jettan kan hoggaan dhaga'u walistoota Oromoo keessa baay'ee dureessa kan jedhamu makiinaa cabxuu takka yoo qabaatedha. Mana ofiitu qabu meeqa akka ta'e Rabbi beeka. Kanatti akkamitti hinaafna? Salphina kun. Anama cumboota na yoo natti hinaaftani. Cumboota na argaa gannaa xammalee waan biraan uumamu. Cumboota yoo bal'ifnee baay'ee goone hoo. Wanni anama isiniin jechaa jiru maal seetan? Cumboota kittii xiqqoo tanarratti wal loluu hin qabnu. Cumboo kana amma funyeetu tolchemi. Guddaa isaa kasiin xiqqoon kadhattee nu goota kanaami guddaa isaa haa tolchinuudha haa bal'ifnu. Enlarging the pie waan jedhamu jira. Galiin aartii Oromootiif galu galii xiqqoo gal fakkeenyaaf amma baankiin Oromoo sadan tanarratti deemurra baankiin amma nigdi baankiin jira. Galii isaa parsantii 60 ol Oromiyaa irraa argata. Parsantii 8 qofa Oromoof liqeessa. Biiraa kana yoo fudhattan Oromiyaa keessatti qofa calleeffama miti. Oromiyaa keessa dabra walakkaa ol kadhugu nama kenna. Bishaan kun lafa keenya keessaa ba'a. Lafa keenya keessaa ba'a. Kadhugullee keenyu. Kanaaf systematically ummata keenya keessattuu ummata keenya qarree ummanni keenya warra aartii keenya gargaaru qofa akka dhugu. Ummanni keenya immoo ni beeytan. Garaa isaa cufatee guyyaa afur ulaa cufaa ture. Ummanni argaa ka jimaan akkasitti itti yaboo ka jareenyi isaa jimaa wajjin jiru torbaan tokko torbaan lama Isuuzuu gara gaggalchee Jibuutii fi Abdiilee bishaan jechisiiseeti kan harka kennisiisan beeytanii miti. Ummanni keenya isin bira dhaabata. Isin jaalata. Guddaan maali? Warri gad jirra jettani ka ol bahe gad hin harkisina. Warri ol jirtan immoo ka gadaa bahe gaditti hin dhiitina. Desmond Tutu maal jedheetu South Africaatti. Azaaba keessa jedhe Desmond Tutuun azaaba keessa nama gurraacha baay'ataa jedhe. Maaliif jedhanii Buseen eenyuun komeedii bar Busee wajjin hojjenna gara fuuldura. Maaliif jennaan gurraachi kun jedhe. Amma gana Rabbiin hoggaa si duute guuteetuma si darba azaaba sanitti beeyte. Gurraachi kun tokko hoggaa kaba hudee miila qabee gad deebisaa jedhe. Warra adiin immoo jedhe tokko dhaabateef tokko isarra jatee cehaa jedhe. Akka kanaan faranjiin ka azaaba seenellee walirra dhaabatee gara jannataa dhaqe ka gurraachaa azaaba jannata keessallee azaaba ol geessaa. Kanaafi look akka fedhatti illee shaqqalee obee nama kenna haa bahu ittiin hinaafina. Warri isinii dabre gadi hin harkisin fakkeenya nama artistii tokko doon ta'e yoo ana gamoota gargee waa xiqqoo argadhe baandii jimaa tokko meeshaa fideen dhaaba. Baandii saniin wallistoota hafan xiqqoo gurmeesse sargi irratti maal irratti hirmaachisa. Anaa dabarteemi ol harkisuu danda'uun qaba akka jara faranjii san gadhiitu miti. Wanni guddaan maali? Aartiin akka Oromoo guddatuuf artistoonni keenya akka guddataniif wal gargaaru wal jabeessu warra akka isaa kana manguddoota kana warra jajjabaatee waa hojjetee keessa dabre isaan irraa barachuu isaan bira dabruuf carraaquu barbaachisa. Kanaafi gara kanaan nuyi ana akka OMN'tti waan waadaa isinii galu akka OMN'tti nuyi ganzaba guddaan qabnu diriirfannee akka dureessaa jiraanna malee dureessaa miti dhugaa isinitti hima. Hojjataa 36 qaba kana amanuu baattanii OBN 680 qaba. Hojjataa 36 habashaa tana hunda iyyisiisaa bulla. Maaliif beeytu? Hagumataa gurshiwannet deeqifanna kanuma diina aarsa beeyta. Maal wanni ani isinii godhu maal seetan? OMN keenya. Ana murteessu OMN irratti. Ani immoo yoo murteessu waan Oromoo ta'a abbaan fedhee jihaadii mattuu malee hin goona. Aartii kennu waan guddisu isin yaada fida waan isin ogummaa keessan fida. Nuyi meeshaaf teknooloojiin finna. Wajjin gatteenee ganzabatti bakka isin baatu waliin baafna. Amma Sini galee maallaqa hin qabnu wanni nu qabnu maali? Beekumsa hin qabna, teknooloojii hin qabna, sabboonummaa hin qabna, dandeettii isin hin qabdaniimi. Kana lamaan waliin finnee mana zarra rakkoo hin qabu. Maal rakkoo qaba?
amma masarat fa funyee fa bashum befa waa eegalanii jiran ganza guddaa akka qabnutti eegalaa jirra maaliif seetu isaan dandeettiin fidan nu meeshaa hin finna waan hojjenne gabbaafna sambooda dhaynet takkaa dhaadheessi yookaan asiin gadi hin baatu jennaan jechuu jaraan kanaafi hojii keessan wanni bira promotion warri filmii qabdan filmii gaafa hojjettan OMN irra fidaa bifa interviewtiin isaa taatu discountiin isaa taatu amma dandeenyetti nulle odoo duudin citin OMN lakkati fun barbaaddaniimi isinillee akka miidhamnetti itti fayyadamaa sirritti mana keessani hayyama isin barbaachisu dhagaa gattaa toleera hojii dhagaa gattaa toleera wajjin dhagaa taa dajanee wajjin gattaati waan kanan qaba waan dhaadeffadhu na garan qaba yookiin qabu itti na kadhadhu jedhaan haa kadhatu it is yours maaliif censorship hin jiru nu bira waan barbaadan waan oromoo hin ta'ettan fida guddifadha miidiyachelle fida fakkeenyaa fi filmii tokko yoo qabaatte achirra dabarsuu barbaadde filmicha fidiiti ijoollee teenya hojii taa'iti negoshee godhi sambooda baankii kam yoo dhayne faabrikaa kam yoo dhayne sponsor arganneedha sani waliin haasayaati hojjedha nu yoo emman irraa tirfiisu mun hin barbaannu wanni nu barbaannu maali xiqqaa nyaannee deeqifannee diina aarsuu qofa uummanni biraan barbaannu jechuudha abbaa jaamboo ar'arraa eegaltee irratti dheeffachuu dandeetta waan keeti abbaan fedhe sin dhoorgu hin jiraani warri diraamaa hojjettanii harkaa qabdan warri tiyaatira harkaa hojjettanii harkaa qabdan wallee harkaa qabdan hayyama abaluun ilaali OMN bira dhaytanii maal onaa dabarsin jedhan hoo dabarsi jedhaa jeetti kenna keessanii jechuudha ni galee hoo kana gootan immoo wajjin taati akka isinillee bu'aa irraa argattanitti akka ijoolleen achi keessa hojjettullee bu'aa irraa argattutti isinitti immoo ijoolleen OMN tuni nu bira beektaa mooliin hin jiru faasikaan hin jiru inni hin jiru sambanni hin jiru dilbanni hin jiru guyyaa torba guyyaa 365 halkanii guyyaa hojjetti ijoolleen maaliifi hoggaa madaallu waa sadiif madaallee finna tokkoffaan sabboonummaan ijoollee na bira hojjettu akka tuute ibidda irraa si qaba fedhiin isaan Oromoo qaban lammaffaa hinaafa diinatti caalanii argamuudhaaf hojjetan waan dandeenyuun immoo harka duwwaa akka dhufanidha waan dandeenyu immoo kafallaaf jechuudha isinis hojii keessan fida diraamaa warri hojjettan muuziqaa warri hojjettan fiilmii warri hojjettan OMN is yours kana isinitti hima abbaan fedhe mangisti jinni abbaan fedhe hojii keessan OMN irratti dhaabuu hin danda'u yoo barbaadan dhufanii cufan yoo cufan nu Naayiroobi irraa banna umaan yaadayna inuma kanaaf guddifadha gama miidiyaatiin reediyoollee isinii banuu henna FM naa kennaa jennee ji'a 8 eega gaafanne didanii mi bitu neta wayyaan irraa hin bita bedu henna warra kaan isaan guurratanii jiraa min binnam maaliif reediyoonis warri tiiviitti diraamaa hojjechuu hin dandeenye reediyootti hojjechuu qabdanii mi kana natti dhiisa miidiyaa isiniif hin bal'isan miidiyaa sirriitti isinii bal'isa amma qaanaa jedhanii tokko ka baay'ee biyya kana fudhate maal afaan Oromootiin qananii maa ittiin banneesse warri waan akkasii hojjechuu barbaaddanis warri filmii hattanii hiikuu barbaaddanis afaan faranjii haa taatu afaan arabaa natti koottaa gurmaa seed funding waan ittiin eegaltan gazabana isinii kenna rakkoon hin jiru ganzaba eessaa fiddoo jedhan bakka biraatiin fiddu kiishuma dagafaatii fi moominaatii finna namni keenya isinitti himu namni Oromoo dureessaa fi hayyuutu sissitaami malee hiyyeessi gaarii daaswaratti isinitti himu dureessaa fi doktoraa miti kana gargaare nama qushaa kararraa taa'utu ijoollee isaa gabsee $1000 hojjetee asiin ga'e jechuudha ammallee nu gargaara rakkoon hin jiru an ummata kanatti itti dhamana aartiin kun isinitti himuwani muuxannoo kiyyarraa yoo isin tokkummaa qabaattan yoo waan gaarii hojjettan zimbuloo taraa zafana ta'utu waan hin godhina waan yeroo wajjin deemu waan namni keenya muuziqaa habashaa maa dhaggeeffatan yoo kee muka jedhee habashaa dhaggeeffachuu isaa dirqama kan kee waan ta'e qofaaf miti anaaf arfaasee wal lola dur isin waan Oromoo yennaa reesturaantii du'aa katitii jiruullee seentee nyaachuu barbaaddi an akkasii miti jedha ka Oromoo ta'e qofaaf dhaquun barbaadu ka Oromoo sun ka alagaa saniin dorgomee caalee na hawwachuu danda'u aadil ta'uu danda'u
filmi Oromoo soggaa jettan, aartii Oromoo soggaa jettan, we should strive for excellence. Beeyte kana amma kumarraa eenyu jira ximqataan eessa jira. Yeroo tokko tona aarsitu beeyta. Ximqataa fi lataa fa'aan shoo walaloo eegala eegeen jeen ji'a jaha dabree jira. Ani isin gargaara akka OMN'tti wal dorgommii walaloo godina deemtanii hojjedhaan jedheen. Haga ammaan eegalle. Isin galee waa eegala yaada fidaa maddisiisa ganzabaan rakkatina. Ummanni Oromoo ofiifuu ganzaba beeyta. Ummanni Oromoo tiitichi asii fuudhee bakka biraa jedhee mireef. Maal kanniisni asii fuudhee bakka biraa deema hojjetaa miti. Ummanni Oromoo abaaboo jechuu madda daa'imaati jechuu albuuda. Itti fayyadamuu wallaallati ormi dhufee gaafa asii fuudhee bakka biraa dammeeffatu immoo ormatti hinaafna hin ta'u. Nu dammeeffachuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf ani Oromootti hin hinaafina. Oromootti hin hinaafina. Nama keessatti hin hinaafina. Oromootti illee hin boonina. Hin boonina namatti. There's nothing wanni boontaniin hin jiru. Oromoon dureessi biyya kana sadarkaa walakkaa biyya kanaan jiru. Dhugaa isinitti hima. Dureessi horii jettaniin kuni. Dureessi horii hin jiru. Kennuma waan ta'eef ol kaafnee maalii goona malee shaalaqaan jaraa fooqii kan hunda isan tuqabaa jechuudha. Beeytu. Kanaafi namni keenya ka ol beellee akka hin hinaafne. Nullee akka gadi hin harkifne irratti hojjechuudha. Ka gama waldaa gama kaanii walitti haa deebinu. Walitti deebinee qorannoo sirriitti goodee callifnee osoo hin ta'in biyya biraa irratti ani yeroo hunda komparaatiivii dhagaa. Biyya biraatti maaltu hojjete? Fakkeenyaaf aartii fiilmii Naayijeeriyaa maaliif guddate? Fiilmiin Naayijeeriyaa guddaa. Amma qabeenyatti yoo fudhatte Saawuz Afrikaa irra guddaa. Maaliif Naayijeeriyaan guddate? Maaliif Saawuz Afrikaan guddachuu dhabe? Wal bira qabnee ilaallee moodeelii kamtu nuu ta'a? Ka Hindii maaliif guddate? Ka jiru laaluu danda'uudha qabna. Kana hayyootattis warra adda addaatti illee assaayimentii kennine maybe sooma booda goonu sooma booda sooma keessas yoo jettan wal geenya waltajjii bareedaa goona. Waan tokko ani isinitti hima. Ani isinis ta'ee uummata Oromoo irraa waan akka hin barbaadu. Waan takka. Ani amma tirfi gisee dhumu Oromoo booda waan du'e gaabbiin qabu. Nalleen faarsina gaafa duure nu faarsaa takka jedhi. Wanni guddaan ani muuziqaan Oromoo bareedan tokko kilippiin bareedan tokko yoo ba'e kun waan nama kennaa jedheen ijoollee Oromootti hin ergu alagatti hin erga. Hinaafsisuuf jechuudha. Kanaaf wanni nu hojjechuu qabnu indo Oromoochu an dur jedhu tokko yaadattani. Amma akka Oromootti jedhametti bakka hunda maqaan qeerrootiin jaarman adda addaa jajjaaramami. Gara aartiitilleen akka aartii Oromoo sanitti haa hojjannu kan jedhu. Akkas gochuu danda'u dha. Kanaaf warri bifa adda addaatiin gurmooftanii hojii adda addaa keessa jirtan itti jabaadha. Waliin haa mari'annu. Nummoo risoorsii harkaa qabnu. Influensii harkaa qabnu. Dhageettii harkaa qabnu. Ka biyya keessaas ka biyya alaas walitti gurmeessinee guddisuu irratti isin bira dhaabbannaa. Wanni guddaan gaa'u doobama. Namni hedduun yaada akka qabdan nan beeka. Namni akka keessan beekamuu fi miidhamu hin jiru. Artistiin hin beekamu namni televizyiina irratti isa beeka. Bakka inni galu waruu namni hin beeku. Abdii Qopheen wallee baay'ee biyya Oromoo kana 80 keessa hojjete. Nama 7 awwaalan. Reef weeddaa namni tokko waan dubbate dhugaa. Artistoonni keenya san keessaa bahuu danda'uu qaban. Miliyoonereeta isin gochuu yoo ka dadhabnu taate ilmaan keessan haalli itti guddifattan haalli itti dandeettanii gootan nama xiqqaa isinuu nama 100 caaltan. Yoo sirriitti gurmaa'ame istiraateejiidhaan yoo ka deemamu taate leeccalloon beeyta warqii ka godhu ganzaba itti gurguramu malee dhagama. Akkasimi warqiin bar dhaga. Warqii fi sibiila wanni adda baasu warra bitutu tokko gatii ol kaasee tokko gatii reessa waan biraan jiru. Kanaafuu muuziqaa keenya gara warqiitti jijjiiruu irratti wal hubachaa wal dhaggeeffachaa deemu. Miidhaa gama bizinesoota adda addaatiin dhufus walii yoo marane pressure yoo goone waan tokko qabadhaan agala. You have 50 million consumers. Nama miliyoona 5 consumer ka nyaatee bulu, ka dhaggeeffatee bulu, ka dibatee bulu. Namni osoo nyaanne bulu jira? Namni osoo wal'aa namni jiraatu jira? Kanaaf cheenii san sirriitti yoo qabuun taate bu'aa buusaa deemuu dandeenya. Kan wanjaa yaa wallollee kan gaafa addunyaan nu argite. Yaa wallollee kan gaafa addunyaan nu argite. Du'a hiriiraa, du'a irreechaa, roorroo diddaa qeerroon teenya boolla namite. Roorroo diddaa qeerroon teenya boolla namite. Qeerroon Jawaar waliin daandii mirgatti galee. Qeerroon Jawaar waliin daandii mirgatti
Lamma magarsa suutuma suuta qabsoo ofiitti dabale suutuma suuta qabsoo ofiitti dabale keenya barnoota fallii jedhe ilmi birruu keenya barnoota fallii jedhe ilmi birruu ammuma zammir guddina tumsaa ayila maaram gammadaa faana matatu